Ashamaa, akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork? Kun qophii keenya idilee odeessaaleedha. Odeessaalee keenya har'aatiin egaa dhimmoota jajjaboo hedduu qabannee dhihaannee jirra. Odeeffannoowwan gaggabaaboo ni qabna. Darbees immoo dhimmoonni bal'inaan ilaallu ni jiraatu. Mee odeeffannoowwan gaggabaabaa ana bira jiran keessaa kan akka beela Baaleetiin wanti wal qabatu ni jira. Labsii yeroo muddamaatiin wanti wal qabatus ni jira. Mee isinis wantoota hafan kaasaati. Abrahaamii fi Guyyooni gara marii keenyaatti ceena. Yaa, manni murtii federaalaa Ardhaa Laamroot Kamaal shakkamtuu jalqabaa Afreessoo jedhaniini ijjecha Hacaaluu Hundeessaa keessa harka qabdee naannoo waggaa tokkoof gadhiisanii baasanii uummatum sobuuf tursan waabii birrii 5,000tiin gad lakkisanii jiranii sunillee irra dubban. Odeeffannoo gabaabaa gara jalqabaa irratti kaafnu keessaa ka biraa, manni lubummaa waliigalaa Itoophiyaa ka Bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa waajjira isaa kutaa qabeenyaa keessatti rasaasii 1800 qabamee jira ka jedhu poolisiin ibseeti jira. Sanas gabaabsinee hin kaafna jechuudha. Gama kan biraatiin, hidhaan eenyummaa giddugala godhate yeroo ammaa Finfinnee fi magaalota Itoophiyaa kanneen biroo keessatti garmalee babal'ateeti kan jiru. Kanarratti gama Koomishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaatiin, akkasumas immoo Koomishinii Olaanaa Dhaabbata Mootummoota Gamtoomaniitiin, dhaabbatumti Mootummoota Gamtoomanii gama barreessaa olaanaa isaatiin, mootummaan Noorweey wantoonni jedhan ni jiru. Dhimmoota kanneen bal'inaan ni ilaalla. Wanni itti daballu kan biraan? Ka biraa, dhiibbaa mootummaan Ameerikaa waraana Itoophiyaa ilaalchisee gochaa jiru, keessumaa daawwannaa Secretary of State, ministeera haja alaa Ameerikaa gara Keeniyaa fi biyyoota Afrikaa akka Senegaalii fi Naayijeeriyaatti gochaa jiran irratti hin dubbannaa. Gara keessaatti dhimmuma atakaaroo siyaasa Itoophiyaa wajjin wal qabatu dhimmoota biroo hin kaafna. Kana keessa tokko, kaampii Biltsiginnaa fi aktiivistoota Biltsiginnaa keessaa dubbii araara jedhamu, ka Oromoo walitti araaramuu qaba jedhamu deddeemaa jira. Waan kun maal jechuu akka ta'e illee hin dubban. Kan maleellee waraanii kaab Itoophiyaa jalqab, kaab callaa miti, guutuu Itoophiyaa jalqab jabaatee itti fufee jira. Waraan kanaan jiddugalees, kibba, lixa dabalatee kutaalee akka kaatii waraanni bilisummaa Oromoo dura dhiibuu jira. Naannoo hedduullee qabatee jira. Aanaaleen hedduun mootummaa harka ba'anii waraan bilisummaa Oromootiin buluu jiranii. Kaab biyyattiitiin waraanni bilisummaa Oromootiif humni ittis Tigraay dura dhiibuu jira. Magaal Finfinnee irraa kiiloomeetira muraasa magaala irratti argamtu naannoo Shawaroobititti himuu jiranii asirran dubbin. Kanaan wal qabatee dhaabbileen idil addunyaa, dhaabbileen imbaasiiwwan adda addaa, biyyooti gugurdoon uummata isaaniitiin baqadha jechuu jiranii. Dhiyootan akkuma qabannutti Ameerikaan dubbiin jabaachuu jirtu, uummata ishee cufti baqadha itti turte. UK illeen akkasuma uummata isii baasuuf odeeffannoo dabre irratti himne turre. As Keeniyaa loltoota 100 caaltu qubachiiftee jirti. Amma immoo United States yookaan Ameerikaa irraa Federal Aviation Administration warreedha, yookaan bulchiinsi aviation federal Ameerikaa, Itoophiyaa keessatti haleellaan xuyyuur irra godhamuu waan danda'uuf bultii dhiyoo keessatti loltooti naannoo magaala marsanii naan dubbii waan jabaattu dafaa baqadhaa jechuu jirti, talli irraa soma. Daandiin yookaan buufanni xiyyaaraa Booleellee balaa jala jiraachuu kanumaan wal qabatee wanti ka'e ni jira. Egaa odeessaaleen keenya sa'aatii tokkoo fi kan isin waliin turu. Akkaatuma yeroon nu ga'een dhimmoota kanneen isa kaan gaggabaabsinee kaanis bal'isnee kan waliin ilaallu ta'a. Ani Yihuun Ingidaati, Guyyoo Waariyoo fi Abrahaam Birruu na waliin jiru. Isinis hanga xumura qophii keenyaatti nu faana ta'aa isiniin jenna. Dhimma jalqabaatiin itti kaayyanna. Dhimmi jalqabaa dhimma yeroo namaaf hin laanne hongee Baaleetti mudatee jirudha. Baaleen keessumaa aanaaleen gammoojjii godina Baalee gara bahaa jiran jechuudha. Baalee bahaa jalatti aanaaleen argaman kanneen akka Sawweenaa, Laga Hidhaa, Daawwee Sarara, Daawwee Qaachan, Raayituu, Beeltuu jedhaman hedduun yeroo ammaa hongee hamaadhaan hubamanii jiraachuu kanan duras oduudhaanis odeessaaleedhaanis wanti hawaasa keenya biraan geenye ni jira. Beelli kun yookaan hongeen gara beelaatti deemaa jiru kun amma immoo akka akkaan hammaatee jiraachuudha. Hawaasni keessumaa aanaalee akka Daawwee Qaachan faa keessaa, Daawwee Sararfaa, Laga Hidhaa, Gurraa Dhaamolee keessaa faa horsiifatee bultoonni horiin isaanii harkatti dhumtee rakkoo guddaa keessa jiraachuudha kan isaanii kaasuu irratti argamanii. Rakkoon kun egaa namarra darbe, horiirra darbee namattis cehaa jiraachuudha wanti ka'aa jiru. Barattoonni sababa kanaatiin barnoota isaanii adda kutuudhaaf dirqamaniiru. Hawaasni horiin harkatti dhumtee ishee hafte qabatee gara aanaalee baddaa godina Baaleetti godaanaa jiraachuu isaadha. Oduu keenyaanis kan daawwattoota keenya biraan ga'aa turre. Egaa dhimmi kun akkaan hammaatee haalaan yaaddessaa ta'ee itti fufee jira. Ragaan kana jedhamu jechuun nama haganatu beela jala jira yookaan horii haganatu jalaa dhume wanti jedhamu gama mootummaatiin wanti ibsamaa jiru hin jiru. Gargaarsi, deeggarsi gama mootummaatiin kennamaa jiru illee hin jiru. Odeeffannoon dursaa hawaasa kanaaf kenname hin jiru. Of eeggannoon yookaan akeekkachiisni dursee taasifame hin jiru. Sababa kanaatiin hawaasni gatii hamaadha kan inni kaffalaa jiru, gatii guddaadha kan inni kaffalaa jiru. Balaa kana qolachuudhaaf tarii gama dhalattoota sabichaatiin yaaliin taasifamaa jiru ni jira. Gama Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa fa'iin, akkasumas namoota biroodhaan, dhuunfaadhaanis gareedhaanis uummanni keenya wal ta'ee hongee hawaasa Baalee dararaa jiru kana qolachuudhaaf yaalii taasisaa jira. Yaaliin taasifamaa jiru kun itti haa fufu, haa ariifatu, hawaasni rakkoo hamaa keessa jira jechuu barbaanna. Gara dhimmoota birootti. Dhimmoota birootiin yoo ni ulfaadhi, labsii yeroo muddamaa, labsii yeroo muddamaa godhanii, labsii yeroo muddama biyyaatiif, labsii yeroo muddama paartiiti. Akkuma filannoo Itoophiyaa ta yeroo dabre godhan hirannoo jedhe, labsii yeroo muddama tallee beekamtiin kennuuf, credit iin kennuufi labsii yeroo muddama biyyatti yookaan Itoophiyaa don ta'e, labsii yeroo muddama sirni bulchiinsa Biltsiginnaatii jedhee fudhadha. Sirni Biltsiginnaa guutuurraa labsii yeroo muddama jedhe uummata gaaga'uu jira, uummata hidhuu jira, uummata ijjeesuu jira, uummata gaargalchuu jira jechuudha. Labsii yeroo muddama kanaan duula mootummaa deemta, mootummaan gaachan sirna jedhee yookaan qa'ee gachuu qabda, maani godhuu qabda jedhee qawwee namatti hidhee, warra qawwee qabammoo qawwee sarara fuudhee erguu jira. Hojiin jalqaba, hojiin mootummaan hojjechuu qaba, mootummaa jechuu danda'uu fi seera kabachiisuu qaba, seera hojiirra oolchuu qaba, seera baasuu qaba jechuudha. Sadeenu guutuu hin dandeenye sadarkaa mootummaan guutuu jechuudha. Seera bayi cabsuu jira, seera hojiirra oolchuu dadhabee uummata gaaga'uu jira, itti gaafatam fudhate. Itti gaafatam fudhatu tolchuu dadhabee uummati qiyaamaa kee jira jechuudha. Sun keessa dargaggeessi kamuu waraanatti qabamee ergamuu danda'a. Duula gaardii bultaa, gaardii bultaa Finfinnee fa'aa, Oromiyaa fa'aa keessa gaardii bultaa. Waan kanaan wal qabatee waan gargaraa jedhame, waan hedduu jedhame, namoota immoo kumaatamaan, miiliyoonaan hidhamuu jiran. Miiliyoona iyyuu caaluu danda'a. Itoophiyaa keessa nama hedduutti hin jiru malee kumaan lakkaa'uu hin dandeenyu. Labsi kanaan wal qabate waan hedduu jedhame. Guyyaa 3n dur yookaan guyyaa 3 afurillee hin caaltu, torbaanum kan keessa mootummaan naannoo Oromiyaa labsitan keessa curfew, sa'aatii malee konkolaataan hin socho'u, manneen hoteelii adda addaa, manneen nyaata dhugaatii tokkolleen hin hojjetanii jedha ajaji dabarsa jira. Guyyaa 5 keessatti ammoo as deebisanii Guyyaa lamayyuu bara. Guyyaa lamayyuu hin guunne, guyyaa 2 keessatti ammoo deebi'anii waan cufni sun cufaayyuu kaa'amneedhaan hangisa tokko tokko na ajaa'ibti. Gisa tokko tokko na ajaa'ibti. Kun biyya. Uggura lama kaasan. Uggura uggura lama kaasanii, uggurri lamaan ka'e kun sochii namootaa fi sochii konkolaattota kan daangessudha. Sababi isaa immoo Oromiyaan giddugala business iiti, giddugala daldalaati akka biyyaatti jedhanii, kun dhugaadha. Garuu mootummaan naannoo Oromiyaa kanan beeku gara jalqabaa irratti kan jedhu gaafii guddooni. Yeroo baay'ee hojiin mootummaa naannoo Oromiyaa akkuma waliigalaatti biyyi itti jirtu hojii tibba duuddee jennaan gara keenya ammaa, instinctively jechuun intelligence kan hin qabne, Hojii kan daa'imaa xiinxala hin qabne, karoora tokkollee hin qabne, lafumaa ka'anii, hirribaa ka'anii waan labsan fakkaata. Yaa, childish politics, Abraham, waan kana irratti biyyittii eegi institution hin qabne, institution eegi kufee yaada namaatiin biyyi bulchuu hin dandeettu. Plan, strategy, barataan laafaan, barataan dadhabaan maal godhe, yeroo tokko tokko qamma'uu ta'uu danda'a, dhuge ta'uu danda'a, hojii seenaa irra baddi beekta, dubbiin irra baddee akka itti bulchu wallaalaa, akka godhin wallaalaa jechuudha. Biltsiginnaan machoofti hin beeknu, qaamti hin beeknu, uummata confuse godhuu jirti jedhee fudhadha. Nam guyyaa lamaan dura konkolaataan tokkolleen sa'aatii hagana kaasee galgal sa'aatii 2, sa'aatii 11 wanni tokkolleen hin jirtu. Guyyaa lamaan duuba ammas deebi'anii waan jensu yakaan. Uummata taphatti, warri kun uummata taphata. Si saalfachiiftuu odeeffannoon gam kiyyaan jirti kana kun ammoo ceera salphinna warri kun ammas gadi ba'ee ibsa kennu. Ilmi namaa waa jedhee gaafachuu qaba. Ilmi namaa waan itti himan tokko, fakkeenya dubbii ta'uu danda'a, ballangaa ta'uu danda'a, communication ta'uu danda'a. Yoo waan kan gadi ba'e dubbadhe jedhanii gadi ba'ee dubbachuu qofa osoo hin ta'in, maaliif dubbadhaa jedhoo gaafachuu hin danda'in, ilmi namaa bineensallee keessa. Jaldeessi gaara sammuu guddoo qaba. Loonillee gad inni hir'inna. Itoophiyaan sadarkaa kan gubbaa jirti, Abrahaam, gara kan kee dabre. Ayyee, odeeffannoo gabaabaa kan biraa har'a Faanaan waaree booda baaseen, magaalaa Finfinnee naannoo Arat Kiiloo jedhamee beekamutti waajjira olaanaa mana lubummaa waliigalaa Bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessatti rasaasa 1800 kutaa qabeenyaa, kutaa bulchiinsa qabeenyaa beeta kinatii keessatti rasaasa kana baay'atu arginee jirra jedhanii jiranii. Rasaasni kun immoo sakatta'iinsaan kan argame yoo ta'u, rasaasni 1363 kan bireenii yoo ta'u, 493 kan shugguxiiti. Akkanumallee sanduuqi, kaaznaan ka shugguxii fi kan kilaashiidha mana amantaa kana keessatti argamu. Faanaan sa'aatii booda baasee jira. Hedduun si kofalchiisa. Sababa kanaan immoo kutaa qabeenya keessatti namni tokko to'annoo jala oolee jira jedha, oduu Faanaa wajjin wal qabateeti. Egaa hojiin kun hojii tarkaanfiin kun tarkaanfii labsii yeroo muddamaa mootummaan Itoophiyaadhaa labsee hordofeeti kan sakatta'iinsi manneenii fi dhaabbilee garaagaraa keessatti godhamaa jira. San hordofeet namni amma gillasab jedha, namni dhuunfaan sakatta'iinsa kanaan to'annoo jala oole yookaan juuntaa ta'a. Most probably juuntaa ta'a malee shaneen naannoo sana baay'ee jirtu. Irsii buusa jechuun kunini istiraateejii. Nami ammaan tana nami ammaan tan nami bar wagga 27 dabre hedda cufti qumaari OPDO, qumaarii wayyaanii irra dhuftu hin beeka, geessi godhuu hin dadhaban. Kan walamaaf tolchan jedhe yaada. Lamaan keessaa lamaan iyyuu gabaabsirra dubbadha yeewuni kenna. Ka jalqaba maaliif kan tolchan? Mana amantaa Ortodoksii keessaa nam nyaachuu fedhan qaban. Most probably this is strategy warra waan kan hojjetuu fi mammarii Ortodoksii keessa nam ijjeessuu barbaadan waan qabaniif kanaaf kan irratti xiyyeeffatan. Kalammeessoo hojiin tun kan tolfamtee maal seeta? Uummata Itoophiyaa karaa adda addaatiin walitti buusanii akka danda'an cuf deemanii jiran. Muslimaaf Kiristaan waliin dha'uuf, maaliif maali waliin dha'uuf, sabaaf sablamii waliin dha'uuf waan cuf fixatanii naannam carraan dhuma maal godhan seeta? Man amantaa Ortodoksii keessatti qe'ama buusuu barbaadaniiti jechuudha. Kunan waraan amantaa within Orthodox, Kiristaan Amaaraatiif, Kiristaan Tigree, Kiristaan Oromootiif, Kiristaan sabi biraa waliin balleessuuf kan tolchanii kun qumaarii doote dhiiseedhaan. Egaa wantichi xaqilaa beeta kinatii bakka jedhamu Araat Kiilootti kan argamu, naannoo tarii egaa paatriyaarikichi faa jiran sanaanis kan wal qabatu ta'uu wal qabate shakkiin keessanis qabatamaa ta'uu danda'a. Inumaa gabaasa Faanaa faarraas argitan yoo ta'e TPLF wajjin wal qabsiisaa jiru. Juuntaa kan jettaniin kana sanaan wal qabsiisaati kan isaan jiranii. Itti aanee waan ta'u hordofnee gaamee inuma duuka buuna. Gara dhimma gabaabsinee ilaallu kan birootti haa ceenu. Dhimmi gabaabsinee ilaallu inni kan biraani dhimma shakkamtuu ajjeechaa Hacaaluu Hundeessaa kallattiidhaan raawwatteetti yookaan raawwachiifteetti yookaan keessa qooda qabdi jechuudhaan uummanni Oromoo amanu kan mana hidhaa jirti jedhamee yaadamu, tareega mana hidhaadha ala jiraachuus dandeessi, wanti nuti beeknu hin jiru, dhimma Laamroot Kamaaliin wal qabatudha. Dhimma Laamroot Kamaaliin wal qabatu irratti maatiin Hacaaluu, uummanni Oromoo shakkiin inni qabu shakkii guddaadha. Namni kun kallattiidhaanis alkallattiidhaanis ajjeechaa Hacaaluu Hundeessaa keessaa harka qabdi jedheeti kan amanu uummanni Oromoo. Manneen murtii biyyattii kan sirni aangoorra jiru kallattiidhumaan hoogganu jechuun ni danda'ama. Yeroo garagaraatti namni kun bilisa, nama kana irratti ragaan arganne jechuudhaan nama kana bilisa baasuudhaaf yaaliin inni taasisaa ture inni beekama. Har'a egaa manni murtii federaalaa wabii qarshii 500, 5,000tiin namni kun mana hidhaatii akka isheen baatu murteessee jira. Dhimmi kun baay'ee waan qaanfachiisaadha jechuuf illee waan si dandeessisudha. Maal seeta yeroon yeroon ingida Abiraan ennu Hacaaluu Hundeessaa sirna nyaatee jennee armaan dura agbeene dubbanne jira. Warri nu amantan, Oromoon dhuga gartanii amantan, we are very proud, we are very glad. Warri ammoo amanuu dadhabdan kiniin taatee afaan tisaniin cobsinu in amantan. Practically dhugaan Hacaaluu yookaan baatee Hacaaluun dhiigi isaa yookaan gumaan isa ba'a. Yookaan dhugaan Hacaaluu haftee biyyittii Itoophiyaa dhamti diigamti. Kan lamaan sadarkaan isiin gubbaa jirtu. Haqi Hacaaluu faan Itoophiyaa juntaan diiguutti hin jiru. Shaneen diiguutti hin jirtu. Nu diiguutti hin jiru. Itoophiyaa wanni diiguu jiru haqa qulqulloo taate, dhiigu qulqullichaati. Hacaaluu qofaa miti. Du'a Hacaaluu hordofe nama gamit dhumate. Warri sun cufaaf warri itti gaafatam maal jedhan, the death is quiet. Lubbuu balleessitoota mootummaan Abiyyi Ahmad bobbaase jechuudha. Abiyyi Hacaaluu Hundeessaa obviously hin beekama jechuudha. Killer squadiin ijjeefama. Killer squadiin ijjeefsuun diraaman taphatan hin qabdu jechuudha. Diraama sun keessa akkuma Caalu ijjeessanii namni sammuu qabu cufti haa hubatee Adaanech Abeebee gad baatee Xilaayee Xilawuun yaamii yaamu maqaa yaamuu dadhabdee Xilaayee waamii Xilawuun yaamii Xilawuun maanii jettee laf gargalchaa sobaa oolte jechuudha. Dhugaan Hacaaluu guyya sun rabbitti akkana harka afaan micciiree afaanii fuudha ture. Ammallee dhugaan Hacaaluu hin dhokattu jechuudha. Yoo baate gumaan isaan ba'a. Ba'uu baannaan biisuun balleessiti jechuudha. Diraama warri ammoo gadi hin ba'u ebeliine ebel gadhiifne maatiyya dubbatti. Maatii caalan beene intala irra murteessuu hin danda'u. Garuu dhuga fuula siin jirtu maatii yaayyuu agartee jechuudha. Abbaan Hacaaluu Hundeessaa dubbatee ture. Eebba eebbi siidaa Caaluu kan yuunivarsiitiin Amboo goot gubbaatti. Haa Hundeessa Boonsaa dubbatee jira. Obbo jaartiin isaa immoo gaafa siidiin isaa eebbifamtu dubbattee jira. Obboleessi isaa Siisa Hundeessaa dubbatee jira jechuudha. Kun waan uummata dubbata. Waan ammoo maatiin illee qub qabu hum tokko hin qabaa jechuudha. Mootummaan Abiyyi Ahmad dhugaa caaluu urteette awwaaluu dandeetta, sobuu dandeetta, kijjibuu dandeetta, si nyaatti, fagoo hin jirtu, qabadhi dabre Abrahaam. Kanumarratti gabaabsee yaada koo kennuudhaaf, nama sangaa keeyate wajjin sangaa barbaaduuti jedhanii ibsa waan akka kanaa. Basically, ajjechaan Hacaaluu ajjecha siyaasaa akka ta'e irra deddeebiin namuu kaasa turree, namni waa'ee siyaasa Itoophiyaan itti dhiyeenyaan beekullee waanuma sirriitti understand gochuu, hubachuu danda'udha. Suni maali, maaltu ka'umsa kan jedhuuf, ajjecha Hacaaluu hordofee mess upii siyaasaa Itoophiyaa keessatti uumame bu'uura godhatanii ilaaluun baay'ee salphaa. Namni kun beekumsa siyaasaa, hayyummaa siyaasaa guddaas hin gaafatu. Hacaaluun ajjeefamuu hordofee mootummaan waan baay'ee godhe biyya san keessatti. Miidiyaa OMN cufsiisee, namoota Oromoof biratti dhageettii qaban, namoota siyaasa bebbeekamoo hidhee, even amma sadarkaa amma irra jirrutti suuraa Haacaaluu T-shirtii ofirraa qabdu uffattee sadarkaa deemuu hin dandeenyetti, magaala keessa konkolaataa kee irratti stickerii suuraa Haacaaluu mul'isu godhattee deemuun sadarkaa itti yakka ta'etti mul'ataa waan jirudha. Ka biraa immoo maatii dabalatee, miidiyaa dabalatee, namooti dhaddacha isaa irratti akka hin hirmaanne dhorkamaa turanii, waggaadhuma inni ajjeefametti immoo sagantaa yaadannoo Hacaaluu Hundeessaa namni qopheesse irratti, waahillan isaa fi maatii qopheessan irratti namooti 400 caalan akka hin hirmaanne mootummaan godhee ture jechuudha. Kun hundumaa walitti dabaltee olaaltu, ajjechaan nama qaalii kanaa ajjechaa siyaasaa akka ta'ee fi mootummaan immoo ajjechaa Hacaaluu Hundeessaa dantaa siyaasaatiif oolfatee akka jiru clearly waan namni hunduu beekuu danda'udha. Itoophiyaan isa booda maal taateedha amma gaafii guddaan. Itoophiyaan nama kana dhabdee booda gaduma deemte, gaduma deemte, gaduma deemte, gaduma deemte. Itoophiyaa ol jettuun agarre jechuudha. Dhugaa dhugaa nama kanaa, dhugaa nama Oromoo, dhugaa qulqulloota biyya sanaatu Itoophiyaa gad oofe jechuudha. Kanaaf ani warra kanarraa haqa Hacaaluu hin eegu. Anytime warri kun haqa Hacaaluu baasa jedhee si yaadu, inni iyyuu dubbateera. Warri ajjeese amma ገዳዮች ለፍርድ የማይቀርቡ ከሆነ ለፍትህ የማይቀርቡ ከሆነ jedhee dubbatee ture yeroo tokko. Warri nama ajjeesan, warri haqa namaa dabsan yoo haqaaf hin dhiyaanne, biyya hin jirtu, haqillee hin jiru, institutionii Itoophiyaa keessallee yaa kufe jechuudha. Egaa wanni xiqqoo ishee nama tuqu, tarii uummata Oromoodhaaf tuffiin isaan qaban hagamii, wannoonni jechisiisan tokko tokko murtoodhuma kanaan wal qabate. Amma silas jara kanarraa haqa hin eegnu, beekamaadha. Uummanni Oromoos haqa hin eegu. OPDOn yakkamaa ishee tooftaadhaan jalaa miliqfachaa jirti fakkaata yeroo inni lafti irratti bari'ee jennaan. Xiqqoo ishee wanti nama tuqu, namuma akkanumaan karaarraa qabdee mana hidhaatti darartee, nama sanarraa gaafa yakka ittiin himattu dhabdu, wabii birrii 20,000, 30,000 fa'aa gaafatteeti kan gadhiisaa jirtu. OPDOn yeroo ammaa sirni aangoo irra jiru nama sadarkaa kanatti ajjeecha Hacaaluudhaan lakkoofsa tokkoffaa shakkamtuu taate mana hidhaa jirti jedhamtu wabii birrii 5,000tiin gadi lakkisuu fi murteessuun isaanii murtoo qaanfachiisaadha. Tarii dhimmoota birootti yoo Yaa ca'uun dura cala dubbadha, yoo daqiiqaa tokko naa kennite. Wannan jechuu barbaada ammallee, uummata Oromoo sadarkaa kanatti tuffachuu OPDOn aduu tuffachuu baattee Hacaaluu Hundeessaa ijjeeftee nutti hin qoosi turte jechuudha. Tuffiin OPDO tuffii adoon ta'ini, OPDOn waan Oromoo irratti hojjette itti fakkaata, beektaa. Oromoo fixxee gaazii itti firfirsitee fixxee obbaasuu hin dandeetti malee karoorii warra sunii jechuudha. Istiraateejii warra documentary Aljazeeraa keessatti Power in the People waan jedha daawwadha. Death Squad trainingii kennaniif, warroota keessumas durii warra dhiya kanaan Abiyyiillee waan walitti dhiyaatuu fi namoota ideology mootummaa sun qabatee jalqabe mormii qaban akka waliin dhabini lubbuu balleessitoota ramadan jechuudha. Lubbuu balleessitu amma Oromiyaa keessatti, Finfinnee keessatti akka biyya ammatti dhufe nama gamii dhumati. Qondaaltoti olaanaa maqa qaban tokko haqee warra hin baane jechuudha. Namoota isaanii risk ta'an kan karaa warra gubbaa dhaabatu cufayyuu karaa sunii maal godhan, eliminate godhanii diraama hojjechaa turanii jechuudha. Unfortunately, biyyoota Afrikaatiin dhuftee hedduun isiin hojjette. Aga biyya Ahmadi garuu salphattee hin beektu jechuudha. Death squad warraallee rabbiin fudhatam dhowwee jechuudha. Fudhatam dhowwee jechuudha. Amma wanni guddoon nu hin jirtu. Uummati Oromoo Hacaaluu fa'aa du'ee een fajjeessanii ammaaf si fakkaachuu dhabuu dandeetti. Garuu hundumaan keenya waan dhodhooftuuf haqa Hacaaluu qofaa miti. Haqa ilmaan namaatiif, dhuga Oromootiif wanni nu gaafannuuf sunu dhugaan Oromoo Waaqa waliin jira, hin baate, fagoo hin jirtu. Gaafa isiin baate ammoo walumaan irgi qiinne kofallaa jechuu tanuma. Egaa dhugaan Hacaaluus dhugaan Oromoos ooltee bulti malee akka isheen baatu shakkii hin qabnu. Har'a abbaan fedhe bilisa wal haa godhu, ebelu bilisaa jedhu, ebelu bilisa ba'eera, ebelus haa gadhiisu, haa hiikus haa hiikamus, rakkoo miti, guyyaa tokko inuma ba'a jenneeti kan abdannu. Gara dhimma itti aanutti ceenaa. Dhimmi itti aanu labsii yeroo muddamaa labsame kanaan wal qabatee addatti dhalattoonni Tigraay fi dhalattoonni Oromoo gaaga'amaati kan isaan jiranii. Kumaatamaan qabamanii hidhamaati kan isaanii jiranii. Dhalattoonni Tigraay sababa eenyummaa isaaniitiin, sababa Tigree ta'anii yookaan Tagaaruu ta'aniin, dhalattoonni Oromoo immoo bakka dhaloota isaaniitiin, ilaalcha siyaasaa isaaniitiin addatti fo'amanii yeroo ammaa sadarkaa olaanaadhaan gaaga'amaa jiru manneen hidhaa sirna aangoo irra jiru kanaatti jechuudha. Dhimmi dhalattoota Oromoo bifa kanaan hidhaatti guuramanii jiranii ammam qaamni hordofee galmeessu, ragaan haalli isaan irra jiran, manni hidhaan isaan keessatti argaman, qaamni hordofee tokko lamaan galmeesse miidiyaadhaanis ga'u jiraachuu dhabuudhaan wal qabatee nama haganatu hidhame, nama haganatu mana hidhaa haganaa keessa jira, manneen hidhaa akkanaa keessatti rakkataa jiru, haalli isaan keessa jiran kana fakkaataa jettee dubbachuudhaaf illee wantooti si rakkisan hedduun ni jiru. Haa ta'uti odeeffannoodhuma darbee darbee qaama garaagaraa irraa miidiyaa qaqqabuun dhaabbata dubartootaa Addooyyee, shamarran Oromoo Addooyyee kan magaalaa Finfinneetti argamu keessaa miseensonni 11 hidhamuu quba qabnaa. Gama namoota siyaasaatiin wal qabatee immoo barreessaaf qondaalli siyaasaa Adda Bilisummaa Oromoo olaanaan kan akka Yaazoo Kabbabaa fa'aa namoonni hidhaman jiraachuu quba qabna. Darbee godinaalee Wallaggaa afran irraa namoonni dhufanii Finfinnee fi naannoo magaalaa naannoo Finfinnee jiran keessa jiraatanii sababa bakka dhalootaa fi sababa iddoo dhalootaa fi ID isaan qabatanii jiraniitiin qabamanii akkanumaan isin shaneedha, shaneedhaan hidhata qabduu jedhamanii hidhaatti guuramaa jiru. Egaa lakkoofsi isaanii hagana jechuun si dhibusi, lakkoofsi dhalattoonni Oromoo hedduun sababa labsii yeroo muddamaa kanaan to'atamanii torban tokko lama kana keessatti dararaan isaan argan hammaataa ta'uudha odeeffannoon qabu kan mul'isu. Dhimmi dhalattoota Tigraayis waan wal fakkaatu, kan isaanii immoo akkaan iyyuu hammaataa ta'ee akka jirudha. Koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa mataan isaallee kanumti mootummaan hundeessellee kan inni baase. Mee gara sanatti haa ceenu, Abiraam. Gabaasa koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa baaseen Finfinnee fi magaalaa Dirree Dawaatti supervision gaggeesseeni namoota kumaatamaan hidhamanii akka jiran ragaadhaan mirkaneessuu yaalee jira, haga odeeffannoo qabu koomishiniin kuni. Dahoo labsii yeroo muddamaa jedhuun qajeelfamooti mirga namoomaa karaa sarbamaniin dhalli namaa magaalaa Finfinnee, Dirree Dawaa, Finfinneen ala kutaalee biyyattii garaagaraatti kumaatamaan jumlaadhaan bakka tokkotti hidhamaa akka jiran koomishiniin kun eeree jira. Keessumaa qajeeltoo mirga namoomaa namoota yakka malee, loogii malee, karaa madaalawaa hin taaneen hidhuu jedhu sarbee akka jiru, walumaa galatti tarkaanfiin amma mootummaa fudhataa jiru kana kaasee jira. Keessumaan Onkololeessa 23 kaasee, labsiin kun yeroo labsamee kaasee jechuudha, Finfinnee bakkeewwan maatiin heerumsa isaa kennetti imaluudhaan namoota dubbisuu yaalee jira koomishinii mirga namoomaa. Haa ta'uuti poolisii fi manneen hidhaa Finfinnee keessaa fi Dirree Dawaa keessa jiran heeyyama qaama olaanaarraa argattan malee manneen hidhaa akkasumas buufataalee poolisii sakatta'uu hin dandeessan, laaluu hin dandeessan kan jedhu karaa keessumaa abuu aboo mirga qaba koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa bakkeewwan akkasii deemee supervise gochuudhaaf aangoon kennameefii jira karaa heera biyyattii ilaaluuni. Kutaa magaalaa tokkittii qofa, Qirqoos kifla katamaa kan jedhamu keessatti qofa, namooti 714, kanneen keessa 124 kan ta'an dubartooti hidhamanii akka jiran, Dirree Dawaa bakkee inni ilaale qofatti namooti 300 hidhamanii akka jiran. Sun gabaasa torban tokko dura. Gabaasa, yaa, gabaasa yeroo gabaabaati kuniyyuu, Noveembar 17 gabaasa ba'edha. Kanayyuu heerumsa maatiirra arganneeni malee kutaalee biyyattii magaalaa Finfinnee qofa keessatti kifla katamaa hundumarra odoo deemnee ilaallee namooti kuma hedduudhaan, in thousands, hidhamanii akka jiran raaguun ni danda'ama jedheera. Keessumaa amma komiin hidhaa jumlaa kana wajjin wal qabatee ka'aa jiru, hidhaan kun sabaa fi eenyummaa irratti xiyyeeffatee ka jedhu hin ka'a. Kana ilaalchisee koomishinaroota jechuun itti gaafatamtoota manneen sirreessaa fi buufataalee poolisii gaafannee turree jedhee kaasa. Qondaalli nu dubbisnee jedha koomishiniin kuni, hidhaan kun saba yookiin eenyummaa irratti xiyyeeffate komiin jedhu hin ka'a jennaan, yaa'u labsiin shoorkeessummaadha, saba irratti waan xiyyeeffateef homaa gochuu hin dandeenyu ka jedhu deebii akkasii kennanii jedha. Waan si sukkanneessu maanguddooti umuriin isaanii 60 hanga 80 ta'an Ka dhibee sammuu qaban, daa'ima, haawwan ulfaa, even kan mana yaalaatti hordoffii mana yaalaa qaban faan jumlaa hidhamanii buufataalee poolisii itti dhiyoo jiran irratti, yoo buufataaleen poolisii guutan immoo bakkeewwan giddugala dargaggootaa ወጣቶች ማዕከላት kan jedhaman haala dhiphaa ta'een, jechuun namootaaf haala hin mijanneen, manneen fincaanii kan hin qabne, qilleensa gahaa bakkee hin qabnetti bifa kanaan namni daramaa akka jiru Koomishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaadhaa kaasee jira jechuudha. Gabaasa Koomishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaa kana addunyaan credit kennitee fi irra dubbatti. Nulleen institution mootummaan Itoophiyaan qabadee bobbaas keessa institution tokkochi nu har'a xiqqaattullee warra fudhan institution kana. Koomishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaa kana kun ilaalchi mata kiyyaati, ilaalchi dhuunfa kiyyaati. Agamidhee kaasa dhuga Itoophiyaa keessa jirtu keessa 100% keessa 25 yoo iman dhuga Itoophiyaa keessa jirtu 25. 25nuun parsantumaan 25 caal dhibbi keessa Itoophiyaa keessa waan mootummaan Abiy Ahmad ka koomishinicha kan hooggan tolchaa jiru clearly sitti agarsiifti jechuudha. Photoshop dhiyoo tana argaa ture Facebook gubbaatti, shane jedhanii ijoollee wig koomishin kana baase, ijoollee footoo wig itti hidhanii, wig illee tolchuu hin beektu, OPDOn wig illee tolchuu hin beektu yoo soobde biltsiginnaan. Ijoollee wig akka mataan maran, akka gartee quncee mataan maranii, shanee qabnee jedhanii uummata duratti gad baanii sobuuf yaalan. Koomishiniin Mirga Namoomaa waan ateettu kana ji'oota dura Shashamannee fi naannoo Adaabbaa Arsii kana keessatti waan fake akkasii akka dalagu supervision manneen hidhaa Oromiyaa keessa irratti raawwate irraa waa'ee wig kana baase. Waan wig kan dubbatee jira jechuudha. Kanaafuu wannan jedhee fi koomishiniin mirga namoomaa wanni dubbachuu jiru kun yakka Abiy Ahmad, sirni isa biltsiginnaan, gareen duuriyyee, gareen shiftaa, gareen maafiyaan biltsiginnaa jedhan Itoophiyaa keessa hojjechuu jirtu 100% keessa 25 cala reflect godha. Dhuguminni jedha kana dubbisa. Ibsinni baasuni dubbisa. Yakki Itoophiyaa keessatti ammoo agamii isanii dhiisaa jechuudha. Kaan ammoo lakkoofsi namoota dhumanii, lakkoofsi namoota hidhamanii, lakkoofsi namoota ijjeefamanii, lakkoofsi namoota maal ta'e kan kaase yoo deebi'u tallee dogongoruu danda'a. Garuu prediction mata kiyyoo kennu, uummata Tigraayin caala waggaa 3 darbe kadhumatu uummata Oromooti jechuudha. Ka hidhaan, kadhumatti, ka ijjeefam, ka qe'ee irra buqqa'e uummata Oromooti jechuudha. Uummati Tigraayi, they are competent. Qawwee qabatee in amane. Maal jedha Abiyyi Ahmad? Ajaja waraan Tigraay Jeneraal Tsaarqaan biiroo fi yaamee beesseen bitachuuf itti dhufe. Birra gana sii kenna, akkan sii tolchaa, na waliin hojjedhi jennaan, Tsaarqaani Tigraay beesseen bituu hin dandeettuu jedhe. Oromoo keessa immoo beeloftoota shifta hin baatan, rabbi beeka hin baatan. Shifta tan walitti qabanii shifta tana beessa kennanii Oromoo guutuu gurgurattee jechuudha. Gurgurattee ilmaan Oromoo tuma turan. Namni dubbate hin jiru, eenyu dubbate hin jiru. Yoo ati iyyatti bee tollaan si birmata. Tigraay loltee ofirra dhoortee iyyatti addunyaan baatee dhuga si himte jechuudha. Oromoo wal gurguratee hin himatire. Amma waan si gaddisiisu tokkotu na bira jira, beektaa, kanumaan wal qabatee. Amma dhalattoonni Tigraay bifa kanaan adamfamaa Finfinnee keessa ragaa isaanii tokko lamaanidha, beektaa, kan isaan qabatan. Odeeffannoon dhimma hidhamtoota Tigraay kan na bira jiru akka mul'isutti, guyyoota erga labsii yeroo muddamaa kun hojiirra oole as dhalattoonni Tigraay 32,900 ta'an manneen hidhaa dhaabbilee garaagaraa Finfinnee keessatti argamanitti hidhamaniiti kan isaan jiru. Isaan kun warra maqaadhaan beekaman, iddoon isaan itti hidhamanii jiran namoota ifaan ifatti adda bahee jiru. Iddoowwan namoonni kunniin itti hidhamanii jiran keessaa odeeffannoo na bira jiru, mana hidhaa Abbaa Saamu'eel lakkoofsa 1 fi 2 kan jedhamutti nama 5,800tu hidhamee jira. Samiit dhaabbata Takla Birhaan Ambaayee Construction jedhamu keessatti nama 2,100tu hidhamee jira. Qirqoos Manufacturing bakka jedhamutti nama 1,500tu hidhamee jira. Gootaraa Chaayinaa Store bakka jedhamutti nama 2,000tu hidhamee jira. Waajjiraalee poolisii magaalichaa keessatti nama 12,000tu hidhamee jira ida'amaan jechuudha. Naannoo Abinnet Takla Hayimaanoot Neighborhood Building bakka jedhamutti nama 300. Mana barumsaa sadarkaa jalqabaa Addis jedhamu keessatti nama 800. Galaan Store bakka jedhamutti nama 1,650. Eekkaa Waradaa Center bakka jedhamutti nama 850. Qaallitti Store bakka jedhamutti nama 650. Akkasumas naannoo gara magaalaa Teeppiitti kan fudhataman namoonni 6,300 jiru jedha. Waliigalaan isaan kuni maqaan isaanii adda bahee, bakki isaan jiran kan adda bahee jiru nama 32,900 magaalaa Finfinnee qofa keessatti jechuudha. Waliigalaan immoo dhalattoonni Tigraay erga labsii yeroo muddamaa kun labsame as kan hidhamanii jiran nama 72,000 caaluu jedhanii bifa kanaan galmeessanii kaa'atanii jiru. Kan Oromoo Eenyudha kan galmeessee jiru? Mana hidhaa isa kamitti nama meeqatu hidhamee jira? Nama meeqatu qabamee jira? Nama meeqatu ajjeefame? Wanni jedhu waan si qaanfachiisu hedduutu jira, beekte. Isaan sana caalaa immoo carraa kan qabu silaa dhalataa Oromoodha amma. Waan kana dabuma irratti raawwatame illee galmeessee kaa'achuudhaaf jechuudha. Gara labsii ibsa Koomishinii Mirga Namoomaa kanaatti yoo ceene, hidhaan kun hidhaa eenyummaa giddu gala godhatee jiru ta'uusaa wantoota ittiin mirkaneeffate keessaa, koomishiniin kun ifaan ifatti gabaasa isaa kana keessatti kan inni kaase keessaa, namoonni eeruudhumaan kun Tigree jedhamanii qabamanii mana hidhaa erga seenaniin booda Tigree ta'uu dhabuun isaanii mirkanaa'ee yookaan an Tigree miti, an akkasi jedhanii himatanii gaddi lakkifaman ijaan argeera, argee mirkaneeffadheera. Kun hidhaa eenyummaa giddugala godhate ta'uu kan mul'isudha jechuudhaan koomishiniin kun gabaasa isaa keessatti. Yaa, sirriidha. Baay'ee manneen hidhaa keessatti warri hidhaman baay'een isaanii, koomishiniin kun akka dubbisetti, maaliif akka hidhaman itti himamu. Maaliif akka hidhaman wanti tokko nutti himamee hin jiru jechuudha. Mana murtiitti dhiyaachuu waan san dhiisi. Maaliif akka hidhaman hin beekan. Poolisiin maaliif ugguree akka concentration campii akka ateetti amma istoorii manneen Manneen barnootaa. Manneen barnootaa Dhaabbilee. Dhaabbilee garaagaraa akkanumallee, look, kuni Naaziitu akkas godhe malee nama 72,000 saba tokko keessaa jechuun magaala tokko jechuudha. Yaade. Magaalaa guddoo aanaa tokko, isayyuu magaala sochiin daldalaa keessa jiru, magaalaa jiraattoti baay'ee keessa jiran, magaala tokko waan ta'uu danda'udha. Eenyummaa keenyaaf hidhamnee jedhummoo Koomishinii Mirga Namummaa Itoophiyaa gaafa gaafatu. Maaliif akka isin hidhaman beektu hoo jedhamanii gaafatamanii, eenyummaa yookaan Oromoo waan taaneef yookaan Tigree waan taaneef hidhamnee jedhan. Kanaaf tokko labsiin kuni dawoo labsii kanaatiin namooti eenyummaa isaanii irratti xiyyeeffatamanii hidhamanii jiru kan jedhu. Wanni kuni ethnic profiling jedhama addunyaan. Ethnic profiling jechuun namoota eenyummaadhaan adda baasuu, eenyummaa sabummaatiin jechuudha. Kun immoo garamitti geessa? Yoonii wajjin haasaa turre odoo istuudiyoon seeniin dura. Kuni gara genocide yookiin duguuggaa sanyii, namoota jalqaba adda baaste eenyummaa isaaniitiin. Egaa genocideiin sadarkaawwan 10 qaba, armaan dura kaafnee turre istuudiyoo kanatti. Tokko ethnic profilingidha. Gara goaliin isaa yookiin galmi isaa warra kana genocide yookiin duguuggaa sanyii irratti raawwachuudha. Kanaaf threatii guddaan sabi Oromoo fi sabi Tigree jala jiru waan salphaa miti jechuudha. Qoyyaawwa tokko callaa warra kan gaafadha. Ethnic profile, uummata gosaan adda baafne ni dheedhanii miti. Oromiyaa fi Itoophiyaa guutuurra mootummaan Abiyyi Ahmad confidence qabaatu nu laaluu jiraati. Nu laaluu jira. Nu laalte jala dhokatte kaadireen num daawwatti. Yoo nu laaluu jiraattan, warroota mana hidhaa kee jiran nu lakkoofsiisa. Mana hidhaan kee turu keessatti waan ajaa'iba santima. Mana hidhaan kee turu keessa gaafas nam 400 gibbisuun hidhame, namni 396 Oromoo ture. Gaafas 400tti hidhame, 396 gaafa Caalu Hundeessaa du'ee namni nam hidhuu qayyaa qabani. Am crack down on ethnic group. Dhiisam, Abiyyi Ahmad kootiin hin godhina na biratti. Abiyyi Ahmad yookaan sirni isaan godhina. Amma laal, waan ajaa'iba santima, miidiyaaleen warran gabaasan ammallee walaaluu jira. Laggase Tulluu maal jedhama maanta miidiyaatti hima? Waraan TPLF waliin jalqan torbaan 2 keessatti obbaasuuf jirra. Ashabbaarii warra waliin jirtu cufidhaa guuruu jira, nu website. Torbaan 2 kan nuun jettu bitta bar 2000 fi hagam, 2020 jalqaba bitta, waggaa tokkoof jilam jirra. My friend, warri isa wala dhuuni jirtan sun bitta hunnoo as dasa jiru. Warri ildunuunfate kijib kana Itoophiyaa keessa waa tokko sitti himamee talaal yeroo tokko tokko of hin soban. Kunin sadarkaa mootummaatti herreguu hin qabnu, mootummaa biyya Ahmad. Jal sararree dubbachuu qabnaa miti. Shiftaa shiftaanii maafiyaan yookaan duriyyeen sisaamtu yoo man kan kee dhufte sisaamtaati qawwee qabattee dhufte maal si goote? Daa'ima kan yookaan niitii tan hang goote akkan si dur qabdi jechuudha. Because yoo spot irratti laallattee hin dhayin, daa'ima kan yookaan niitii tan ejjeesuu dandeetta. Warra wanni isiin qabdee dhaa guurtu Finfinnee yemmafamte muddamtee amma uummata miskiin kan of dur qabde, yoo isaan dhuftanii Finfinnee marsaa warra kan findhaa itti sossodaachisu. Tanatti san baasa. No. No, hin taatu, jibbaadha yoo gara itti aanu. Egaa gochi kun ammas itti fufeedhuma jiraachuu kan hin dhaabbanne ta'uu immoo haalonni mul'isan ni jiru. Amma kaleessuma wanti argaa ture tokko ni jira. Labsii yeroo muddamaa hordofee kireessitoonni mana nama mana kireessaniif tokkoffaa waraqaa eenyummaa isaa, lammata baay'ina maatii isaa, sadaffaa bakka inni irraa dhufe, afur eenyummaa isaa, sabummaa isaa, maal maal kana hundumaa ragaa guutuu hatattamaan akka waajjira poolisii naannoo keessa jirutti beeksistanidha. Kun maal, ethnic profiling hin jennu sanadha. Nama eenyummaa isaatiin adda footee gara tarkaanfiitti ce'u jechuudha. Kun genocideiidhaaf, gocha duguuggaa sanyiitiif bu'uuradha ethnic profilingiin. Kanarraati kan inni eegalu. Egaa namoota bifa kanaan qabanii concentration campii akkasitti walitti qabaate kan isaan jiranii, koomishinichi haalli kun baay'ee yaaddessaadha jechuudha. Wanti inni kaasanii jira, seera kabachiiftota jedhamanii warra seera kabachiiftuullee jechuun nama rakkisa, jara kanaani ergaan inni dabarsanii jira jara kanaaf. Inni jalqabaan dhimma namoota eeruu qofaan qabanii kan ragaan irratti hin argamini hatattamaan dhimmi isaanii ilaalamee namoonni kunniin gadi lakkifamuu qabu. Hojii isaaniitti deebi'uu qabu, jiruuf jireenya isaaniitti deebi'uu qabu jechuudhaan gaafatee jira. As keessa maanguddoonni jiru, haadholiin hoosisan ni jiru, namoonni dhibee garaagaraa qaban ni jiru. Akka koomishinichi eerutti jechuudha. Isaan kun hatattamaan dhimmi isaanii ilaalamee eeruu qofaan, eenyummaa isaanii qofaan warri hidhaman kun akka gadi lakkifamanii jechuudhaan kan gaafatanii jira. Inni lammaffaa, hidhaan raawwatamu kamuu qajeeltowwan mirga namoomaa kan hordofe ta'uu qaba. Qajeeltowwan mirga namoomaa bifa sarbeen hidhaan kan raawwatamaa jiru, wanni kun hatattamaan dhaabbachuu qaba. Namoonni shakkiidhaan yookaan yakki yakka dalaguun isaanii shakkamee to'ataman illee yoo jiraate bifa qajeeltowwan mirga namoomaa eegeen haa ta'u jechuudha wanti inni gaafatanii jira. Inni kan biraan hordoffii fi to'annoo hidhamtootaa ilaalchise. Amma koomishiniin kun qaama seerri hayyamuufidha. Yeroo labsii muddamaattis haa ta'u, yeroo hojii idilee hojjetamutti yookaan seera idileetiin bulamuttis haa ta'u, koomishiniin kun seenee dhimma hidhamtoota kanneenii ilaaluu, qorachuu, to'achuu, hordofuu fi mirga qaba, mirga guutuu heerri kenneef jechuudha. Kun kabajamaa hin jiru. Kun naafa kabajamuu jechuudha. Wanti inni kaase ni jira. Inni kan biraan qabiinsa hidhamtootaatiin wal qabatees gaaffii dhiheessee jira. Koomishiniin kun waan si ajaa'ibu, nama 240, dhimma 241 faa taate kutaa dhiphoo keessatti hidhamtee Qiirqositti wanta argerraa kaasee wanta inni eereensiif kaasa. Mana fincaanii tokkittiitu jira, boolla tokkittiitu jira kan namni 241 itti fayyadamu. Manneen hidhaa biroo keessa manni fincaanii illee hin jiru. Qulqullinni isaanii dhibee koronaadhaaf haala saaxiluun namni qalbiinsaa darbellee, namni dhibamaan inni kan biraan illee bifa kanaanidha walitti ukkaanfamee kan inni jiru. Qabiinsi hidhamtoota kanneenii haa fooyya'uu, haa sirratu jechuudhaan gaaffii inni kaase ni jira. Koomishinii olaanaan mirga namoomaa Dhaabbata Mootummoota Gamtoomaniis wanti inni jedhe ni jira. Sanarraas waa jedhaati gara dhimmoota birootti ceena. Yaaddoo wal fakkaataa Komishinii Mirga Namoomaa ka United Nation, Dhaabbata Mootummoota Gamtoomaniis kaasee jira. Ka biraa immoo Dhaabbata Mootummoota Gamtoomaniitti barreessaa olaanaan UN Antonio Guterres, keessumaa hojjettooti UN, basically hojjettooti kunneen garri caalaan isaaniillee dhalatoota Tigraay gara 80 ta'an, armaan dura shufeerota 72 san dabalatee mootummaa Itoophiyaatiin hidhamanii jiranii, hojjettooti kunneen haggi yoona mana murtiitti hin dhiyaannedha. Kanaaf UN mootummaan Itoophiyaa hojjettoota kanneen saffisaan akka lakkisu gaafatanii jiranii. Aangawoonni Itoophiyaa garuu namoonni to'annoo jala oolfamaa kan jiraniif eenyummaa isaanii bu'uura godhachuudhaan jedhanii irra deddeebi'anii haalaati kan jiranii. Waraanni Itoophiyaa keessatti nagaa akka hin fidnellee Dhaabbati Mootummoota Gamtoomanii akkuma yeroo biraa irra deddeebiin waamicha gochaati jira. Ajandaa kana gabaabsinee osoo keessaa baane gaarii, sa'aatiin deema. Ayyee, gabaabsinee dabru. Dhaabbati Mootummoota Gamtoomanii Antoonii Guutarees hojjettooti isaa hidhaman cuftii agammaatti sababa hidhamaniif illee hin beennu, itti amanuu dhaballee laf kaa'ee jira. Hojjettooti teen bilisa haqaan hojjetti, warri tan gannuu dhiisa. Yoo waan himattaniin qabaattan himadhaa, mani murtii walaba ta'e. Man murtii iyyuu shakkii qabaachuu isaanii. Man murtii Itoophiyaa amanuu warra argeefu amanuun sitti ulfaata. Jechuun itti murteessu. Daanyooti jirtu ciccimoo ta'uu dandeetti, beektota ta'uu dandeetti. Maali, utubaa mana utubaan badi wanni danda'e ijaaruu danda'a waan hin jirree fi dhiibba guddoo kee jira. Hidhamtooti tuni gosaan fo'atamtee, keessumatti Oromoo fi Tigreen hidhamuusi Dhaabbata Mootummoota Gamtoomanii qofa osoo hin ta'in mootummaan Noorweellee if bahee jira jechuudha. Dhuga jirtu addunyaan teettee walitti himuu jirti. Abiy Ahmad adoo sila beeke ani na ajaa'ibdi. Wanni abaarsa akkam akka taatiin beek malee, mootummaan waggaa 3n dur hidhaan aad malee, hidhaan cubbuu jedhee nam gadhiise nam baas, har'a immoo agayyoo ta'e jechuun kufaatun bakka abiktoon is the end of this regime jedhee waan fudhadhuu fi guddoo nu yaachisuu malee gara Bilinkanitti dabru. Gara dhimma itti aanutti ceenaa. Gara Bilinkanitti ce'uudhaan dura dhimma araaraa wal qabatee amma dabballoonni OPDO wanna isaanii gidduu kana qabatanii ba'antu ni jira. Waan si ajaa'ibu egaa, hidhamtoota siyaasaatiifis sagalee ta'uu jalqabaniiru. Yoo dhugaa irratti kan hundaa'e ta'eef waan gaariidha, waan jajjabeeffamudha jenna. Garuu wanni OPDO'n gootu ta'u hundumti isaayyuu itti fakkeessaadhaaf ta'u, jarri kun dhugaadhaaf wanti isheen gootu tokko kan hin jiraanne ta'u hawaasni keenya hubataa deemuu danda'utu irra jiraata jedhee tayyaadha. Waggoota 3, waggoota 4 darbaniif dhalataa Oromoo gandaan footee, gandaan faffacaaftee, ebelu akkasi, ebelu akkasi jettee isa tokkotti waan siqxe fakkaattee isa tokkotti ni rukutaa. Uummata Oromoo gidduutti tokkummaa ture facaastee, caccabsitee, facaastee, ajjeestee, ficcisiistee kaate. Har'a OPDO'n waa'ee araaraa, waa'ee tokkummaa Oromoo, waa'ee walta'iinsa Oromoo, waa'ee wal dhaga'uu Oromoo, waa'ee wal qabatanii laga cehuu, waa'ee waliin tarkaanfachuu maal kana odeessuu jalqabanii jiru aangawoonni OPDO tokko tokko. Mee namni Komishinii Poolisii Federaalaa irraa Prime Media kan jedhamu, meeshaan hololaa sirna aangoo irra jiru, kan inni dubbise sanarratti waa'ee Oromoo ilaalchisuudhaan OPDO wanna isaan amma dubbachuu jalqaban viidiyoo ibsitu tokko waan Prime Mediaan kun gabaabduu kabeen nuni. Dhageenyee walitti adeemnu achumarraa argita. Nuuf Oromootaaf araarri nu barbaachisa jedheen amana. Akka nama tokkootti. Sabni akka keenyatti miidhame, sirnoota darbaniin baay'ee itti miidhame, rakkoorraa baay'ee rakkoo keessatti kufne, kan akka keenyatti miidhame hin jiru. Rakkoo sanarraa barannee silaa nagaa walii buusuu bakka qabnutti, waliin hojjechuun bakka danda'amutti, sababa adda addaan garaa walitti dhiphanne, ishii kana jala naamura, garaa walitti dhiphannee waan irraa wal gahuu hin qabne wal geenyee jirra. Kun dhugaa lafa jira waan ta'eef. Nuuf waraanni hin ta'u, nuuf wal ajjeesuun hin ta'u. Nuti wal ajjeesuun rakkoon Oromoo furamu takka illee hin jiru. Yoo ilmaan abbaa malee hambifne malee, yoo gadadoo Oromootti dabarsine malee, yoo waan fedhiin diinni keenya hawwu, Oromoo qoqqooduu kan barbaadu hawwu, yoo galmaan geessifneen alatti waan ilmaan Oromoodhaaf bu'aa buusu tokko illee hin jiru. Kanaaf namni uummata kanaaf kan qabsaa jedhee yaadu waan kana sirriitti xiinxaluu danda'uu qaba jechuudha. Oromoo ajjeesee Oromoof furmaannanii fidu maali kan jedhu jechuudha. Kanaaf silaa rakkoo durii irraa barachuu danda'uu qabna turre, garaa bal'annee waliin haasofnee rakkoo keenya furachuu danda'uu qabna turre. Sababa fedheefuu haa ta'u, abbaa fedheefuu haa ta'u, waan ajandaan araaraa ka'eef kana kaasa. Nu gidduutti araarri yoo bu'e biyya kanaafis araara buusa, nagaa buusa. Nuti yoo tokko taane, nuti yoo waliif araara buufne, yoo waliin dubbanne, biyya kanas ceesisuun hin danda'ama jedheen amanaan. Kanaafi isa kanarratti namni yaada araaraa qabaatee hunduu dhaabbatee of ilaalee gara nagaatti hin finne yoo jedhe, namni hunduu gahee isaa yoo ba'e, humna walii ta'uun hin danda'ama jechuudha. Namni kun Mul'isaa Abdiisaa jedhanii, Koomishinara Ittaanaa Koomishinii Poolisii Federaalaati. Oromoo gidduutti araaraaf barbaachisaa. Oromoon wal ajjeesuun hin maluu fi Oromoon walitti araaramuu qabaa, walitti fayyuu qabaa, yoo akkas taane malee laga ce'uu hin dandeenyu ka jedhu wayii waamicha gochaa jira jechuudha. Kaampii Biltsiginnaa keessaa namni kuni. Akka Oromootti humni Oromoo gara tokko akka hiriiru warra amma mana hidhaa jiru kanaa fi Oromoota wareegaman caalaa namni qabsoo tana keessa gatii kaffalee hin jiru. Tana jala murree walitti himuun baay'ee barbaachisaadha. Ka biraa immoo ammatti Oromoon wal lola hin jiru. Oromoon wal lola hin jiru. Diinummaan guddaan sirna kanaa fi Oromoo gidduudha. Namni keenya warri kun ijibbaata, baay'ee ijibbaata siin jedhu, waggoota sadan darbaniif Oromoo lagaan hiruudhaaf yaalii guguddaa godhan. Oromoo amantaan hiruudhaaf yaalii guguddaa godhan. Oromoo status, social status garaagaraatiin hiruudhaan carraaqqii guguddaa godhan. Finally Oromoo hiranii, qabsoosaa jaamsanii, impaayera Itoophiyaa Minilik, impaayera abjuu Minilik namichi qabu deebisanii ijaaruun akka hin danda'amne waan hubataniif, abjuu gara dhumaati. Physically yeroon isaa baay'ee dhiyee jira, sa'aatiin isaa adeemee. Warra kana miti amma Oromoon akka araaramu, akka walitti fayyu, akka tokko ta'u kan barsiisu. Mooraalii wajjin kana Hamilee akkasii qaban. Abrahaam, hawwa tokko si gaafadha. Bara Haile Sillaasee jakkeetti keeyyatan tokko jira, kootii wayii armirra wanni qaba, arbanya jedhan style sun. Baar sun keeyyattoon Finfinnee kee deemte durii yemmuu disi qabatti. Geejja jedhan durii immoo style. Wannan warri kun odeessu dubbii agas dabartee fudhadhan akkasii calculate godhe. Maal ta'eeta, business keessatti demand fi resource wal madaaluu didee biyyiti nyaatamte. Itoophiyaan gaafam nyaatamte? Gaaf waraanni bilisummaa Oromoo ala galee, waraan bilisummaa Oromoo ala alaala yaamanii jalqabirra waraan bilisummaa Oromoo yookaan abaa'oo ganan dubbiin Itoophiyaa baddee jechuudha. Abiyyi Ahmad gaaf jalqab dhufe Filosoofiin isa maddammarii wal taraaramuu qabnaa nuun jedhe. Beektaa, maddammar jechuun yookaan walti idaamu jechuun idaamu irbuusu malee idaamu ta'uu hin danda'a. Fakkeenyaaf, Abrahaam, ati loon 100, an loon 100 qabaat, ati loon 5 yoo qabaat, loon kan kee irbuusan malee walti idaamuu hin dandeenye jechuudha. Because an 100 qabaate, 50 qabda. Nu ammoo Oromoo maal jenni mormine, beektaa? Uummati miiliyoon 60 taane, miiliyoon 5 illee, miiliyoon 4 illee, miiliyoon 1 illee walitti idaamnaa inni fudhanne. Dursine ammoo hir'ifamne jechuudha. Inni dhageettaa miti. Abiyyi kan maaliif tolchee naan jette, gaaf jalqaba garan godhuuf Abiyyi. Lammaan faallee waan turaniif yookaan Lammaallee callaa jechuun danda'u, mentality Oromoo gaafasii aangoo tana guddoo gaggabe, aangoo tana argachuuf guddoo gaggabe. So humni inni gaafasii qabee dhufeen Oromoo waan taateefi karoora Oromoo qabatee dhufe Nobel Prize argatee jechuudha. Nobel argatee naani addunyaarraa ilmi nama kana caalu hin jiru mentalityn jettetti dhufte jennaani, agreement social contract Oromoo waliin qabtaan eegsi kee dhahee Oromoo cufayyuu bakka qotan dhiibee karoora dhibi nafxanya waliin midhaafachuu eegalee jechuudha. Bakka sunti dubbiin baddi. Bakka sunti dubbiin baddi. Maaliif baddi seeta? Waraanni bilisummaa Oromoo gaafasii araar godhuuf hangaree araara kee nuun cufti walumaan ture. Yeroon ingidaa lixa bobbaatee ani kibba Oromiyaa Jawaar fa'a waliin ture, waan jira cufin beennaa jechuudha. OPDO waraan bilisummaa Oromoo waliin araar fudhachuu diddee, ijoollee tan torbaan tokko tumnee galchin jette, dubbii achi balleessa. Oromoo guutuun achuma. Oromoo fixuu jalqabdee, obbaasuu jalqabdee, achuma dubbii waltammaattee jechuudha. OPDOn har'aa eentan amanee saati har'aa meeshaan si gaafadha hin finde, hin finde. Saati har'aa eenta OPDO amanee ittiin OPDO waliin taa'ee marii taa'uu naan jette, an akka malee natti ulfaatti jechuudha. Koomishinarichi kan eenyu maqaan isaa koomishin naan jettani, gaafi lam calla gaafadha. Jalqaba irratti, sabi biccuun Oromoon sabi biccuu akkamitti sabi biccuu walitti makamaa nuun jettan? Sabi biccuun sun gad 27 OPDO teessan bulchan turre, gaafas biccuu man jedhina. This is my question. Adoo daramnillee, Oromoon adoo daramnillee man jedhina. Lammeessa si gaafadha. Gara walitti jabaachuu hin qabnu jedhan. Waggaa 3 dabre, koomishina, waggaa 3 dabre ilmaan Oromoo viidiyoo waraaba ejjeesa. Haqa Oromoo dabsaa, Oromoo shane shiftettanii nu ejjeesan baane. Har'a gara walitti jabaachuu dhimna. Kanaafuu maal jedhan seetan? Jecha kanaan fixa mammaas kanaan. Nam tokko dhuufuun dhiirummaa. Lam dhuufuun harrummaa jedhan. Gufu ganam si dhooft, yoo siin galgal si dhooft, ati jaamaa waan taateefi OPDOn keedhaa wanni kun eksi gatiin qabdu. Yoo Oromoon itti amantellan itti naman akka dhuunfaatti. Amma jarri kun warruma amma har'a ashaboodhaan ija dhiqatteeti kan isheen baate kana dubbattu, beekte. Waan si gaddisiisu, waggaa 3 darbaniif dabi dhala namaa irratti ta'uudhaaf hin malle kan uummata Oromoo irratti hin taane hin jiru. Warri kun warra addabaabayitti baasee nama rashanaa ture. Warri kun warra hidhaadhaa baasee ajjeesee bineensa nyaachisaa ture. Waggaa 3 darban kana keessatti uummanni Oromoo gidiraanni arge eenyuyyuu hin argine biyya sana keessatti. Tarii waraana Tigraay kanaan wal qabatee dhalattoonni Tigraay wannoota suukanneessoo sanaan wal fakkaatan arganiiru ta'uu danda'a, arganiirus immoo. Har'a gadi ba'anii afaan guutanii waa'ee tokkummaa Oromoo, waa'ee garaa bal'ina Oromoo, garaa walitti bal'achuu akka inni qabu, wal simachuu, wal ta'ee, wal dhaga'ee, tokko ta'ee fuulduratti tarkaanfachuu akka qabu, garaan isaa walitti araaramuu akka qabu, kana afaan guutanii dubbatu. Waggaa 3 dura yeroo uummanni Oromoo, yeroo hayyuun Oromoo, yeroo beekaan Oromoo, lakki, adeemsi kun isin hin baasu, lakki, orma jala gogguufuun isin hin baasu, karra keessan cufadhaatii mari'adhaa, adeemsa kana sirreessaa, waan Oromoo gargar diiguun hojjetinaa jedhanii gaafa haasaa turan, afaan baatee jarrumti har'a akka kanatti dubbattu kun, Oromiyaa ብትፈርስ እኔ ብዙም አይጨንቀኝም, Oromiyaa yoo diigamteyyuu homaa tokko wanta na dhiphisu hin qabu jedhee warra afaan guutee haasaa turedha. Har'a warri jaakeetii jijjiirratee as ba'ee waa'ee tokkummaa Oromoo, waa'ee araara Oromoo, waa'ee wal ta'uu Oromoo bifa kanaan haasaa jiru. Uummanni Oromoo diina isaa adda baasee ni beeka. Diinni waggaa 3 darban uummanni Oromoo arge ol immoo diinni hin jiru biyya sana keessatti. Uummatni Oromoo diina kanaa olii qaba jedhee hin yaadani. Jara kanaaf afaan fajjaa'uun hin barbaachisu. Tarii bor immoo waan biraatiinis gadi ba'uun ni jiraata waan ta'eef jechuudha. Mee gara dhimmoota birootti. Yaa, dhimma birootti kadabarruuti. Ministirii haajaa alaa Ameerikaadhaa yeroo jalqabaatiif gara Afrikaa dhufanii jiranii, Antoonii Bilinkan, daawwannaa biyyoota Afrikaa sadi jechuunis Keeniyaa, Naayijeeriyaa fi Seenegaalitti qabu. Kun daawwannaa jalqabaa kan gara Keeniyaatti godhanidha. Uhuruu Keeniyataa, pireezidantii Keeniyaa dabalatee qondaalota Keeniyaa wajjin wal arganii jiranii, dubbii keenya irratti IGAD Secretariat Warqina Gabayyoo, Dooktar Warqina Gabayyoo wajjinis wal arganii jiranii. Dhimmi guddaan gara baha Afrikaa isaan fide waa'ee crisisii Itoophiyaa fi Sudaan, unkurama biyyoota lamaan kana keessa jirudha. Akka quba qabnutti, keessumaa waraanni Itoophiyaadhaa Baha Afrikaa, Itoophiyaa irra darbee Baha Afrikaatiif threat yookiin yaaddoo guddaa ta'uu akka danda'u Ministeera Blinken dubbatanii jiranii. Waraanni Itoophiyaa immoo babal'achaa akka jiru kaasanii jiranii. Dhaabbileen Ameerikaa, akkuma irra deddeebiin isinitti himaa jirru, lammiileen isaanii, imbasii dabalatee dhaabbileen Ameerikaa Itoophiyaa keessa jiran, lammiileen isaanii atattamaan Itoophiyaa keessaa akka ba'an waamicha gochaa jiru. Waraanni Itoophiyaa babal'achuusaa hordofee qaamonni mootummaa giddugaleessaatiin wal lolan gara Finfinneetti akka hin dhiibne mariin dafee akka jalqabamu dhiibbaa gochaa jiranii. Irra caalatti amma Baha Afrikaa kana keessa akka argaa jirru naannoo kana tasgabbeessuun gahee Keeniyaa ta'ee akka jirutti understand goona. Maaliif, amma biyyoota dimokiraasiidhaan baay'ee jabina qaban, ka michuu Ameerikaa ciccimoo ta'ani warri jaarsi kun kan daawwataa jiru. Senegaal, Naayijeeriyaa jetta, Keeniyaa jechuudha. Biyyoonni kunneen more stable, akkanumallee Ameerikaan allaahi. Ayyee, Horn of Africa keessaa boosiin Itoophiyaa turte. Itoophiyaan marcumme lichoon irra fudhatamte jirti jechuudha. Itoophiyaan marcumme lichuu dhiisii lammiilee ofii keessa hin bulinaa, laf bookar waraanaa jedhanii keessa baqachuu jiranii. Failureiin kun bara wayyaanee dhiibba mirga namoomaa dhaqqan malee biyyi tagan hin salphani. Sun ammoo warri kee jiraatan raga bahuu dandeettanii guddoo irra hin dhibamnu hin dabarra. Antoonoo Bilinkan as dhufuu isaatiin wal qabate, dhufuu isaallee dura Abiyyi Ahmad waraana akkana gaaf jalqaba waraani waraana paartii ta'ee jalqabe. Waraani xiqqoo dhufennaani Amaar itti galchanii Amaar nyaachisan. Sadeessoo irratti Itoophiyaa waarii godhan. Itoophiyaallee nyaatamnaan amma Afrikaa gochuu jiran. Afrikaan koloneeffattee beektu waraan Westerniif Afrikaa godhuuf yaalaa jechuudha. I don't know. Ani sammuu akkana tan barataan dhugumaan na ajaa'ibdi yeroo tokko tokko. Kanaafuu Antooniyoo Bilinkan eenyu, Uhuru Keenyaata gochi inni tolchuuf jiru gocha Antooniyoo Bilinkan yookaan Ameerikaan itti ergite jechuudha. Eenta Ameerikaan wal dhabuuf Abiyyi Ahmad safe godhuu fedhee, Abiy safe godhuu fedhee, eenta isaati amma Ameerikaan wal dhabee ibidda harka kaa'ee jechuudha. Ameerikaan wal dhabu jechuuni jinnii wal dhabuu wayyaa jedhee beektan armaan dura dubbadhe. Jinnii wal dhabu, jinnii yoo wal dhabdu, jinnii maqaa Rabbii yaamtu yookaan maqaa Yesuus Kiristoos yaamtu iyyitee gasi dhiifti. Ameerikaan si qabdennaan gasi dhiisuun hin jirtu jechuudha. Miil sirra cirti. Lafa raban dhatte miil irra cirte, beessa dhowwatte, alaa ganzabchuuf irra fudhatte, Afrikaatti inni keedde deemu kallee irra fixuu jirti jechuudha. Anthony Blinken marii isaanii kanaan, jechuun marii qondaalota Keeniyaa, jechuun pirezidentii Keeniyaas, ministeera haajaa alaa biyyattiis, akkasumas qaamolee garaagaraa waliin taasisaniin booda ibsa gaazexeessitootaaf yookaan ibsa miidiyaaleetiif kennanii wanti isaan eeran ni jira dhimma Itoophiyaadhaan wal qabate. Dhimmi Itoophiyaa, rakkoon Itoophiyaa, waraanni Itoophiyaa hatattamaan dhaabbatee gara mariitti cehamuu qaba, mariidhaan furamuu qaba rakkoon Itoophiyaa. Waraanni furmaata waaraa fiduudhaaf hin danda'u Itoophiyaadhaaf jechuudhaan ammas irra deebi'anii wanni isaan kaasan ni jira. Kanaan wal qabatee immoo tarkaanfileen gurguddoon lamaan tokko fudhatamuu akka isaan qaban wanti isaanii gaafatan ni jira Antoonii Bilinken jechuudha. Tarkaanfiin inni jalqabaa dhimma hidhamtoota siyaasaa Oromooti. Hidhamtoota siyaasaa biyyattii kan Oromoo qofa addatti baasanii kan isaan kaasanii, hidhamtoonni siyaasaa biyyattii hiikamanii qaama marii kana ta'uu akka qaban, qaama furmaata rakkoo Itoophiyaa ta'uu akka isaanii qaban hubachiisanii jiru. Inni lammataan immoo olaa yookaan Waraanni Bilisummaa Oromoo fi humnoonni Tigraay imala gara Finfinneetti taasisan dhaabuu qabu, dhaabanii gara mariitti deemamuu qabaa jechuudha wanti isaanii kaasanii inni jira. Egaa mariin jedhamu kun marii akkamiiti, bifa akkamii qabachuu qabaa wanti jedhamu, mariin kun marii bulchiinsa Abiy Ahimad yookaan yakkamtoota sirna Abiy Ahimad jala jiranii aangoorra tursuudhaaf tattaaffii taasifamu taasifamuu hin qabu. Mariin biyya sanaaf furmaata ta'a jedhamee amanama taanaan marii qaamni yakkamaan kun gaaffii tokko malee seeratti dhihaatee, bakka buutonni sabaaf sablammoota biyyattii, qaamni dhimmi biyyattii nagalcha jedhu, qaamni biyyi dhimma biyyattiidhaaf dhugaadhaan egeree biyyattiidhaaf nan yaaddaa jedhu wal ta'ee egeree biyyattii irratti kan irratti mari'atu, kan furmaanni waaraa biyyattii sana keessatti akka dhufu, araarri dhugaan yoo wajjiniin jiraachuu ta'es wajjiniin jiraachuu irratti itti walii galamuudhaaf, yoo gargar deemuu ta'es gargar deemuudhaaf haala mijeessuudhaaf kan irratti ifatti mari'atamu ta'uu qabaadha malee marii bulchiinsa Abiy Ahmed yookaan yakkamtoota sirna biltsiginnaa aangoo irra tursuudhaaf taasifamu sanaan furmaanni Itoophiyaadhaaf dhufu tokkollee akka inni hin jirre beekamuu danda'u ture. Hin fudhe, Abrahaam Yasra fudhadhe. Wanni hin jenne wanni gabaabduu nam ta'u jira. Ameerikaanii wanni isin Keeniyaa dhuftee fi probably Abiy Ahmad Keeniyaa waan wal quba qabu biyyoolaa waan taateef, risk yoo Itoophiyaan diigamte Keeniyaa miidhuu dandeettu mari'achiisanii jechuudha. Kanaafuu Ameerikaan direct Uhuru Keenyaatti argatte jechuudha. Namicha Antonio Blinken as dhufuun duratti Uhuruun dhaqee Finfinnee hin bahe, waan wal mari'atan sun irra hin baane, hin dubbanne jechuudha. Keenyaan maal barbaadda? Amma xiinxaltooti siyaasa gaafa Afrikaa kun himuu jirani. Keenyaan wanni isin barbaadu waraanii dhaabatee Abiyyi Ahmadiif Dabratsiyoon nagaa wal fuudhu. Tigraay keessatti, naannoo biyyattii keessatti uummati beelaan dhumuu jiru gargaarsi namooma gadhiifamuu fi dhumirratti ammoo marii waliigalteen teettee mootummaan ce'umsaa ijaaramuu jechuudha. Mootummaan ce'umsaa immoo Oromoo malee ijaaramaa? Addunyaalleen hin yaaddu. Aduu yaadnellee addunyaalleen hin yaaddu jechuudha. Nu akkasitti hubachuu qabna. 100% mariin Oromoon keessa hin jiru gatii hin qabdu jechuudha. Bakka bu'aan Oromoo ammoo OPDO akka ta'uu hin dandeenye jala sararree dubbachuu qabna. Abiraamir buusiif. OPDOn qaama rakkoo taatee akkamitti mootummaa transition itti keessatti hirmaatti? Suni waan ajandaa ta'uu qabu miti. Gara biraatiin narrative mootummaadha. Har'a odeessa baheen Dooktar Laggasa Tulluu waraana kana yeroo xiqqoo keessatti goolabnaa, loltoota garee shororkeessitoota kanneen gara caalaa isaanii barbadeessinee jirra. Kanaaf waraan dhiyootti obbaa kan jedhu. Takka takka beektaa, kolfaan si jeessa warri kuni. Kan biraa immoo gama Keeniyaatiin, Keeniyaan yaaddoo guddaa qabdi. Yaaddoo guddaa qabdi. Border iyyuu yaayyuu cuftee, torbaanota muraasa dura daangaa Itoophiyaa wajjin qabdu cuftee jirti. Garuu tarii warri hireen waraanni kun karaa nagayaatiin dhaabbachuu, negotiationiin akka jiru itti amannaa ka jedhu ka Blinken illee kaase jira. Ministirittiin dhimma alaa kan Keeniyaallee dhimma kana kaaftee jirti. Warri Itoophiyaadha. Rakkoo isaanii karaa isaanii furachuu hin danda'u jennee abdannaa ka jedhu. Abdii akkasii akka qaban kaasanii jiranii. Wamaraafuu waraanni keessumaa gara kaabaatiin eessa akka ga'e gabaabsee kaasuu barbaada. Dubbii keenya irratti sa'aatii kanatti amma naannoon Amaaraa torbaanota dura guutumatti mootummaan naannichaa hojii dhaabee, civil serviceiin naannichaa hojuma waraanaatti jira. Kuni labsiidha. Amma naannoon Amaaraa godinaalee afur harkaa qabaate. Dooktar Laggasa Tulluu waraana dhiyootti xumurra kan jedhu wajjin walitti fidiiti ilaali. Naannoleen amma, godinaaleen amma naannoon Amaaraa bulchu Gojjam lamaan, Hawwii zoon, Bahardaar Zuuriyaa kan jedhu godinni tokko hin jiran se'aa, Gondar haga ta'e irraa kan hafe guutumatti naannoo Amaaraa kan bulchaa jiru humnoota Tigraay fi gara kibba Walloo fi godina addaa saba Oromootti immoo Waraana Bilisummaa Oromooti. Kaartaa kana laaluu dandeessan. Amma waraanni yeroo inni odeessa kana isinitti himaa jirrutti naannoo Shawaroobit jira. Waraanni waloo ka Waraana Bilisummaa Oromoo fi TDF Shawaroobit magaalaa tana marsee akka jiru. Magaalli tuni baay'ee miilaan kiiloomeetira 220 jechuun Finfinnee guyyaa 3 haga 5tti galuu dandeessa. Miilaan. Yaa, miilaan. Kanaafu waraana kaaba Maqaleen immoo kiiloomeetira 600, nearly Maqalee fi Shawaroobit gidduu gara kiiloomeetira 600tu jira. Waraana haga kana dhiibee dhufe ka humna biyya lafaa jedhamu hundumasaa, waraana Eertiraa, waraana Somaaliyaa, teeknoolojii United Arab Emirates, waraana lafoo, mechanized, jet, drone fayyadamtee, humnoota naannolee, liyyuu hayilii fi poolisii, milishaa, faanoo fayyadamtee ji'ootaaf loltee kaatee waraanni si harkaa dhume, still waraana kan moona jettee yoo yaaddu akkamitti yaaddeeti? Kijjiboor kana waan tokko wal si fakkeessa si mammaaka. Anguyyoo Waariyoo mootummaa biyya Ahmad sodaadhee aduun taane ka biyya bahe Oromoo waliin ijjeesi jedheeti yoo jedhee kijjibi. Yookaan Abiyyi Ahmad sodaadha aduun ta'in nam ijjeessuu dhabuu biyya bahe waan jedhee agama amansiisa ta'a. Kijjibi agas hin caalu yoo inni topic itti aanuun fin dhaabbo. Tole, gaaffiin waraana dhaabuudhaan gara mariitti ce'uu Antooni Blinken faa kun akka hiree isaanii akka isaan yaadan akka hin taane waan beekaniif waraanaan itti fufuu waan filatan natti fakkaatan. Laggasaa Tulluu faa kun waraanaan itti fufnaa, torban 2 keessatti obbaasnaa jechuudhaan wanti isaanii dhaadataa jiran kun akkanumaan lafaa ka'ee waan dhufe natti hin fakkaatu har'a ibsi ba'e kun jechuudha. Sababni isaas Antooni Blinken faa, Uhuruun faa wanti isaan addanaa gochaa jiran ni jira. Wanti isaan irratti mari'ataa jiran, ejjennoo isaanii wanti isaan ibsaa jiran ni jira. Inni tokkoffaan hidhamtoota siyaasaatiif recognition kennaniiru yeroo jalqabaatiif. Ameerikaan dhimma hidhamtoota siyaasaa irratti kan isheen dubbatte, hidhamtoonni siyaasaa bahuu qabu kan isheen jette kun recognition guddaadha. Furmaanni rakkoo biyya sanaa achi jiraachuu mul'isa jechuudha. Inni lammataan olaa mataa isaatiif illee, Waraana Bilisummaa Oromootiif illee recognition guddaadha jedhee yaadan gam tokkoon. Sababni isaas Waraanni Bilisummaa Oromoo sochii imala gara Finfinneetti taasisaa jiru hin dhaabu taanaan rakkoon biyya sanaa mariidhaan taa'amee furamuu akka hin dandeenye, qaamni kun tole jedhee amanee gara mariitti akka dhufuuf wanni isaan gaafatan jira Antooni Blinken fa'a. Qaama kanaafis bakka guddaa kennitee, xiyyeeffannoo guddaa kennitee jiraachuu ishee gam tokkoon ni mul'isaa jechuudha. Hammam imala isaanii sana akka yaaddootti kan ilaalaa jirtu ta'ullee jechuudha. Kana keessatti mariin itti aanu amma Waraanni Bilisummaa Oromoo fi humnoonni Tigraay Biltsiginnaa waliin taa'anii akka isaan biyya bulchuu hin dandeenye beekamaadha. Biltsiginnaan aangoo sana irratti akka isheen itti fufuu hin dandeenye, yakka waggoota sadan afran darbaniif raawwatte hundumaaf tokko lamaan gatii kaffaluudhaaf akka jirtu waan beektuuf gara mariitti seenuu hin barbaaddu biltsiginnaan. Waraanaan hiree ishee murteeffattee gara egaa amma Shawaroobiit ga'anii Shanoo gaafa isaan ga'an baqattee ba'uu dandeessi amma jarri. Baqattee baatee inni wagga humni dabalannee deebinaa fayyada. Sana Waggaa humnoonni 2. Tigraay fa'aa immoo gama isaaniitiin Dabratsiyoon fa'aa dheengadda Dooktar Dabratsiyoon fa'aa akka jechaa turanitti, nuyi sa'aatii dhumaatti illee teenyee mari'achuudhaaf qophiidha jedhan. Mariin kun akka isaanii hin baasu beekuu jechuudha. Akka qaamni kun eger bor seeratti dhiyaachuun isaa hin hafne sirriitti waan jala muranii beekaniif jechuudha. Isaan kana hin simannaa jedhan. Ejjennoon gama Waraana Bilisummaa Oromootiin jiru hagas mara amma ammatti wanti nuti beeknu jiraachuudha baatus dhimma marii jechuudha. Hireen biltsiginnaa gara lachittuu hallayyaadha jedheera. Hallayyaadha. Armaan dura sitti himee jira. Mariidhaanis yoo dhufte warri kun yakkamtoota. Marii mootummaa ce'umsaa hoogganuudhaan kufanii jiran bara. Abiy mootummaa ce'umsaa hoogganaa ture. Mootummaa ce'umsaa hoogganuu akka hin dandeenye yaa mirkanaa'e. Inumaayyuu biyyattii gara civil waritti seense warri kun. Mootummaa transitionii keessatti hirmaachuu hin danda'an. Totally Itoophiyaa diiguuf hoo dhufan malee jechuudha. Qaamni isaan wajjin gattaa'ee mari'atus hin jiru. Waraanaanis injifachuu hin danda'an. Maaliif akkas jedha? Amma waraana, by the way, waggaa tokko caaleera. Waraanni hin nuffama. Namni waraana hin nuffa. Uummati Itoophiyaa iyyuu amma nuffee jira waa'ee waraanaa dhaga'u. Lammeessoo immoo waraanni kun ammuma bubbulee waraanni Abiy caccabaa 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 deema. Basically loltooti kaampii yookiin barrack maal jedhanii wannoo keessaa ba'anii Moona waraanaa. Moonaa waraanaa keessaa ba'anii gaafa uummatatti makamanii lolli jiru irra caalaa humni mootummaa disarm ta'aa deema. Uummati immoo hidhataa deema. Si galee? Hireen uummata biyya sanaa iyyuu akka qawwee ta'e baramma jechuun namni hunduu hidhachuu jalqabe. Uummati hidhachaa, waraanni immoo hidhannoo hiikkachaa deema. Amma bubbulu waraanni Abiy dhumaa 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 deema. Amma bubbulu immoo uummati hidhachaa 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 deema. Jajjaba. Kanaaf hireen lammeessoo waraanni kun Abiy ittiin mo'atu tokkumaan jiru. Kabiraa kaardiin ishee dhumaa awaajii labsii yeroo muddamaa jedhan ishee dhumaati isheetu baay'ee. Kana caalaa wanni isaan gochuu danda'an hin jiru. Iseellee namuun bittu topic dhumaatiin keessa baana. Gochaa jirti. Isiillee gatiin qabdu topic keenya dhumaatiin. Topiciin keenya inni dhumaan yeroo ammaa egaa Waraanni Bilisummaa Oromoo fi humnoonni Tigraay Finfinneetti dhiyaataa jiraachuudhaan wal qabatee, keessumaa balaliiwwan xiyyaaraa gara biyya sanaatti taasifanii fi biyya sanarraa taasifaman kan daandii yookaan buufata xiyyaaraa idil addunyaa Booleedhaan wal qabatan irratti kan fuulleffatudha. Ameerikaan akeekkachiisni isheen baaste ni jira. Buufanni xiyyaaraa Boolee balaa jira jira. Xiyyaaronni gara sanatti malanii fi achirraa ka'an rakkoo isaan mudachuu danda'a jechuudhaan akeekkachiisni isheen dabarsite ni jira. Kanarraa yaada tokko tokko kennaati. Ayyeen Haa fitanna. xumuru. Yaa ibsa kan namni kenne bulchiisa aviation United States federaalaatti kenne gabaasa kan qabate gadi hin bahe Associate Press. Miidiyaa Ameerikaati Itoophiyaatti dhiyeennaan yeroo hedduu miidiyaan kun jaalmarroolee namni dubbisiisa, qondaaltota Tigraay illee wal qaba. Akka warri jedhutti gareen TPLF magalee dhiyaachaa waan dhufteef, gareen tun ammoo meeshaalee gugurdoo Finfinneetti. Finfinnee dhiyaachaa waan dhufteef, meeshaalee gugurdoo xuyyuur lafirra dhaabattee qilleensirratti kiiloomeetira 8 yookaan maayilii 25,000 irratti haleeluu waan humni qabduuf, akkum gareen tun jiddugaleessatti dhiyaachaa dhufteen carraan Itoophiyaa keessatti xuyyoorotni rakkoo keessa seenaniif waan jiruuf, xuyyoorri idil addunyaa kaboolee rakkoo jajjabdu keessa jira. Kanaafuu dafaa keessa baqadhaa loltu uummati keenna, uummati Ameerikaa keessumatti armaan dura illee jirra. Akka uummata Kaabul kan nu dubban kan akkas akka hin taane Ameerikaan akeekachiiftee jirti. Jajjabdu Abiraamir buusin finna. Wanni kun propagaandaa miti. Basically warri Ameerikaa ragaa qaban irraa kaasee meeshaalee amma gabaasa kana keessatti ka'an anti aircraft, rocket propel grenade, anti tank weapon, low caliber anti craft artillery, man portable air defense system kan hundumaa warri lola kaaba keessatti hirmaataa jiran kun harkaa qabu jedha. Kana hordofee humnooti mootummaa giddugaleessaatti wal lolaa jiran TPLF fi Waraanni Bilisummaa Oromoo haga Finfinneetti dhiyaataa deeman, the busiest airport In Africa. Afrikaa irraa. Akka malee airportii yookiin buufata xiyyaaraa akka malee jaatanaa'u buufata xiyyaaraa Boolee balaa jala jira ka jedhu akeekkachiisa kennanii jiranii kuni. Daandii qilleensa Itoophiyaatiifis oduu gaarii miti. Biyyattiifis. Daandii biyyattii akka waliigalaatti Itoophiyaafis oduu gaarii miti. Gabaasni kun waluma qabsiisee dhimma Itoophiyaa fi dhimma daandii xiyyaaraa Itoophiyaa kana wal bira wal fakkeesseeti kan inni kaase. Itoophiyaa waggoota muraasaan dura guddina diinagdeedhaan baay'ee faarfamtee turtedha. Daandiin xiyyaaraa Itoophiyaa kunis immoo mallattoo biyyattii, mallattoo guddina biyyattii ta'ee Afrikaan tajaajilaa ittiin ture. koortu. Kan Afrikaan ittiin koortu. Haga yeroo dhihootti arguma koronaadhaas illee guddina galmeessuudhaanidha kan inni beekamu Of course. daandiin xiyyaaraa kuni. Egaa haalli kun mudachuun daandii xiyyaaraa kanaafis kufaatii guddaadha. Daandiin xiyyaaraa kunis biyyattii hordofee kufaa jiraachuudha kan inni mul'isaa jiru. Hundaafuu daandiin xiyyaaraa Itoophiyaa balaa jala jiraachuu, Booleen International Airportiin yookaan buufanni xiyyaaraa sun balaa jala jiraachuu kanaan wal qabatee of eeggannoon taasifamuu akka qabu, lammiileen biyyattiidhaa ba'uu akka qaban irra deddeebiidhaan waamicha dhiyeessaa jiru. Ameerikaan faa har'a dhimmoota hedduu irratti kan mari'anne, sa'aatiillee darbaa waan fudhanne natti fakkaata. Odeessaalee keenya har'aaf asuma irratti gabaabsinee dhimmoota irratti mari'anne gaggabaabsinee yaadachiisne haa xumurru. Guyyoo. Dhimmoota irra maran keessaa hidhaa wal qabatee dhaabbatii mirga namoomaa Itoophiyaa, koomishinii dhaabbatii mirga namoomaa Itoophiyaa akkasumas dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti hidhamtootii Oromootiif keessumatti uummati Tigraay baay'inaan hidhama jira. Gocha kun nu yaachisee jechaa jira. Lammeessoo irratti ammoo araaraan wal qabatee, dhimma araaraatiin wal qabatee gareen biltsiginnaa ammaan tan lubbuun dhuftennaan Oromoo gara laafifachuuf kijibuu jirti. Uummati Oromoo kanaan akka hin sobamne abdii qabna. Fuul miidiyaalee hawaasaa, miidiyaalee gargararrallee hayyooti Oromoo, beektoti Oromoo, aktiivistooti Oromoo gochi isaanii kana qoosuu jirani. Abrahaam Irbuusiin finna. Daawwannaa ministirii dantaa alaa Yuunaayitid Isteet gara Keeniyaatti godhanii fi biyyoota Afrikaa akka Seenegaalii fi Naayijeeriyaatti godhan, keessumaa daawwannaa isaanii ilaalchisee dhimma unkurama siyaasaa Itoophiyaa fi Suudaan irratti marii jabduu akka godhanii fi waa'ee waraana Itoophiyaadhaa Yuunaayitid Isteet akka yaaddoftu dubbachuu isaanii kaafnee jirra. Dhumarratti immoo gabaasa har'a Associated Press baaseen humnooti mootummaa giddugaleessaa lolan gara Finfinneetti haga dhiyaachaa deeman daandiin qilleensaa, jechuun buufati xiyyaaraa Boolee kan Finfinnee jiru balaa guddaa jala akka jiru akeekkachiisanii jiran karaa mootummaa Yuunaayitid Isteet jechuudha. Dhimmoota gaggabaabsinee kaasne keessaa immoo inni amma kan xiyyeeffannoo uummata Oromoo biyya keessaas biyya alaas argachuu qaba, birmannaan jabaan taasifamuufii qaba jennee kan kaasne dhimma hongee Baaleetti mudatee jiruuti. Gama kan biraatiin odeeffannoowwan gaggabaaboon kanneen akka labsiin yeroo muddamaa yookaan qajeelfamoota labsii yeroo muddamaa naannoo Oromiyaatti labsame ilaalchisuudhaan ba'an keessaa uggurri konkolaataa fi namaa kan galgala sa'aatii 2 haga barii sa'aatii 11:30tti kaa'amee ture ka'uusaas wanti kaasne ni jira. Dhimmoonni biroon kanaan wal qabatee kaasaa turres ni jira. Egaa waan nu waliin taataniif galatoomaa isiniin jenna, daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork. Qophii keenya odeessaalee sanbata dhufuutiin walitti deebina. Hagasittuu nagaadhaan nuuf tura.